Karaa Rabbii kana amna achi deemnu kana. Amna karaa Rabbii, karaa Rabbi gabbaruudhaa kana. Amna tana keessa yoggaa bobbaanu obboleeyyan Islaamaa waa hedduutu karaa kana keessatti nama mudata duuba. Akka nuti ilaallu kanaami duuba. Dhukkuba adda addaa dhukkuba adda addaa gufuu fi gufaata adda addaa ka ilma namatti dhufuutu jira karaa kana keessatti yaa. Sanirraa tokko dhukkubni cimaan hedduudha sangaa faraqaa biroo keessatti namni xiqqoo xiqqoon laaluu ni danda'a. Dhukkubni tokko cimaan karaa rabbii kana keessa nama mudatu hogga namni ibaadaa godhu hogga namni rabbi gabbaru hogga namni rahmata rabbii isaa kajeelu dhukkubni tokko hamaan karaa kana keessatti gufuu namatti tahu dhukkuba daguu jedhan kana maradul ghaflaa jedhan kana akki jedhan saahibu zilaal akki jedhe maradul ghaflaa jechuun dhukkuba tokko ka nama tuqu nama ibaadaa godhu tuqu qaama isaatii fi ibaadaa isaa guutuu akka hin dalayne taasisu. Dhukkuba tokko ka meeshaa tokko hoggaatti bu'e akka meeshaan sun tajaajila hin kennine taasisu. Maradul ghaflaa dhukkubni jedhan dagamiinsi kun dhukkuba akkasiiti jedhaniini. Maal jechuudha ma'anaan isaa mee dura hiikkaa isaa laallee san boodaan haasawa barbaachisaa ta'etti seenna duuba. Ghaflaa jechuun sahwiin, sahwun, yactari al-insaana min qillati at-tahaffuzi wat-tayaqquz. Dagamiinsa tokko ka nama mudatu, dammaqa dhabuu, uf yaadachuu dhabuu nama muda. Hoggaa wanni kun si mudate qaxaphii si dhoorka, qaxaph jettee waa yaadachuu dadhabda. Ammas uf eeggannaa dadhabdaa jedhaniini. Kuni ghaflaan kun dhukkubni ghaflaa jedhamu kun kana. Yoo ghaflaa jechuun kun mutaaba'atu nafsi alaa maa tashtahiihi. Namni tokko lubbuu isaa jala deemuudha waan isiin feetu irratti yaa. Namni tokko hoggaa lubbuu isaa jala bobba'e waan isiin feetu irratti namtichi kun qalbiinsaa namtichi kun ghaflaa dagamiinsa keessa jira jechuudha. Fedhii lubbuu guutuu qofa hoggate sagantaan isaa Ghaflaa jechuun kanuma jedhan hiikkaa birootiimi. Namni tokko fedhuma lubbuu isaa qofa guutuudhaaf yoggaa xiyyeeffate ghaflaa jechuun kana jedhan. Dagame jechuun namtichi kun hogga san dandeenyaa jedhan. Ghaybatu shay an baalil insaani wanni tokko yaada namarraa fagaatu wanni tokko ilaalcha kee qalbii keetirraa fagaatu akka waan irraanfattee tahuu waan tokko hoggaa taate ghaflaan kun nama mudata jedhaniin. Idhan hiya al-inghimaasu fi ddunyaa wash-shahwaat wa nisyaanu al-aakhirah. Ghaflaa jechuun jiruu duniyaa keessa limuudha. Jiruu duniyaati fi bareedumina duniyaa kana keessa limanii waan lubbuun feetu keessa limee namni akka nama bishaan limutti Bishaan hogga liman garteemi akka nama bishaan limutti waan lubbuun feetu keessa namtichi limee aakhiraa irraanfatuudha jedhan. Ghaflaa jechuun hunoo kana. Obboleessa Islaamaa obboleettii Islaamaa yoo wanni kun kasi jiraatu taate mee na wajji laali qaceellotti dawaa isaatis ni dubbanna. Yoo qabaatuu baattees numa dhaggeeffadhu alhamdulillah Rabbii rakkoo tana jalaa si baase jettee Rabbii kee galatoonfatta. Duniyaa keessa limanii jaalala duniyaa fedhii lubbuun feetu guutuu keessa limanii aakhiraa irraanfatuutu ghaflaa ja'amaaya. Idan hoggaa akkana ta'e namtichi kun maalirra xiyyeeffata tattaaffiin isaa duniyaa jiraachisuu duniyaa dhumtuu taate tana jiraachisuu aakhiraa onsuu kanarra xiyyeeffata. Wanni inni irra bobba'u, wanni inni hirriiba dhabuuf duniyaa tanaaf. Aakhiraa ni irraanfata. Namni kun yeroo kana ghaflaa keessa jira ka jedhamu nama kana duuba. Yaquulu Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi ghaflatin mucriduun. Kana jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Ilma namaatiif qorannaan itti dhihaatte. Qorannaan fuula Rabbii ta waan dalagerraa namni qoratamu xiqqoo guddoo kullu sagiirin wa kabiirin mustaxar. Faman ya'mal mithqaala dharratin khayran yarah waman ya'mal mithqaala dharratin sharran yarah. Qorannaan sun guyyaan qorannaa ilma nama dhihaatee. Wahum fi ghaflatin mucriduun. Ka isaan daguu keessa jiran, waan Rabbi irraa garagalan, waan isaan irraa eegamu irraa garagalan, isaanii waan isaan eegamu irraa dagate, isaanii guyyaa kanarraa dagate, isaanii aakhirarraa dagate, guyyaan qorannaadhaa isaan jala gahee jedhantu. Barataa tokko ka qormaanni jala gahe, ka inni humaa quban qabne, ka inni humaa takka waan katabellee takkaan dubbisin qormaanni jala gahe. Akkana jee Rabbiin nu hima, wahum fi ghaflatin mucriduun nuun jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Idan kana dhukkubni kun hoggaa dhufe kana nama muda. Falghaafilu yuriidu an yaciisha caamilan alaa ishbaa'i shahwaatihi. Namni dagataan kun, namni kun ka amma dhukkubni kun isa tuqe, dhukkubni gartee daguu jennuun kun, dhukkubni dagamiinsa jennuun kun namni isa tuqee maaltu isa mudata? Fedhii isaa guuttachuudhaaf jiraata. Wanni inni jiraatuuf fedhii isaa ta duniyaa guuttachuudhaaf jiraata. Yuriidu an laa yatcaba jismahu illaa fi shahwaatihi. Qaama isaa hin dadhabsiisu waan lubbuun isaa feetu keessatti malee. Inni bakkiti itti qaama isaa dadhabsiisu waan lubbuun isaa feetu keessatti. Hariisan calaa allaa yafqida shay'an min maalihi, horii isaatis dhabuun fedhu, baasuun fedhu, waan lubbuun isaa feetu keessatti malee. Wanni jiraatuuf waan lubbuun isaa feetuuf. Bakkiti inni itti qaama isaa dadhabsiisu waan lubbuun isaa feetu irratti. Horii isaa bakki inni itti baasu waan lubbuun isaa feetu irratti. Mustariih, gammachuu keessa jira, walow calaa hisaabi diinihi, osoo diinsalleen kabadu taate. Gammachuun inni gammadaa jiru sun, bashannanni isaa inni bashannanu sun odoo amantiisallee ka tuqu taate irra hin kaayanne inni. Diinsaa badus bashannana isaa san guuttatuudhaaf jiraata namni dagate duuba. Laali aalama keessa jiru akka itti jiraatu laali. Maaliif jiraata? Nyaatuu, dhuguu, dhiiraa fi dubartiin walitti haajamuu, bashannanuu, jiruun ilma namaa akkanuma taate mee jarrabee waa amma kun waan hedduu akkasin namaa himuu barbaachisu ni jira. Waan amma an keessa deemee isinii hiikuu barbaachisu ni jira obboleessa Islaamaa, obboleettii Islaamaa. Maaliif jiraata saahibni kiyyaa fi kee kawaji oollu kun maaliif jiraata? Maaliif dhalate? Maaliif jiraata hoo? Maaliif laffa'a hoo? Maaliif laffa'a? Maaliif carraaqa? Maaliif hojjata? Maaliif dadhaba? Bakkiti inni itti dhiichisee uf dadhabsiisee uf butuchu eessa? Hundi isaa waan lubbuun feetu. Aalamni kun aalamul ghaflaa jedhaniini. Akki keessa jirru kun hundi aalama daguuti. Aalama waan isa eegamurraa dagate, waan isa beekurraa dagate. Haadhaa nawmul qalbi. Kun hirriiba qalbii jedhaniini.